Hey, nagaa siif haa ta'u. Hello. Kottu gara kiyya misiraachoo sitti himaa. Isa kana sitti himaa, isa kana hubadhu. Wanti haduu gadii hundumti isaa innati hawwite hundumti isaa siif hin guutama. Innati barbaaddus hundumti isaa siif hin kennama. Amma biyya lafaa kanarra jiraattutti fataa zanaa jetteetiin jiraatta. Kanaafiyyuu gara keenya kootu. Gara keenya. Maarree Waaqayyoon maal dhabeetiin isarraa baqattare? Mana Waaqayyoo keessa maaltuun hin jirrere? Hundumti isaayyuu guutuudha. Biyya lafaa kanarraa amma ati jiraattuttis yoo duutettis kan lubbuu keetiif jireenya bara baraa qabu Waaqayyo duwwaadha. Biyya lafaa kanarrattis inni sin rakkisu. Inni rakkina kee in fura. Waaqayyo irruu keetis siif hin guuta. Inni sirraa hin fagaatu. Sitti dhiyaata. Si wajjin adeema. Waaqayyo yeroo kamiyyuu gaariidha. Umuriin namaa waggaa 70 hagam dheeratus 80 jedhamee caafameetiin jira mitiire. Umurii kee gabaabduu amma biyya lafaa kanarra jiraattu kanatti gammaddee jireenya irra afaa jiraattee babbashaatee yoo jiraatte garuu borummoo yoo rakkatte borummoo yoo abiddaan guggubatte maal bu'aa siif qabaree? Amma biyya lafaa kana gubbaa irra jiraattutti waa rakkattus, miidhamtus, dhukkubsattus, beeloftus rakkina kee dandeessee Waaqayyo wajjin walii galtee jiraatteetiin gaafa dachee tanarraa godaante jireenya bara baraa Waaqayyo faana jiraachuu siif hin wayyuure. Dhuguma dhuguma siin jedha, isuma siif wayyan jedha. Ganama babbareeddee galgala fokkisuurraa, ganama gammaddee galgala gadduurraa, ganama uffee issee jettee gammaddeetoo galgala keessa wayyoo wayi carraa koo jechuurra. Kanaafiyyuu amma biyya lafaa kanarra jiraattutti rakkattus gadditus obsiitii Waaqayyo kee wajjin walii galii jiraadhu. Kan boriitu caala. Dhugumas siin jedha, kan boriituun caala. Lakki hin fedhu ani. Lakki hin fedhu qabeenya kee. Wanta ati biyya lafaa kanarratti naaf guuttu hundumti isaa amman dachee tanarra jiraadhutti malee boru na gana. Kanaafiyyuu biyya lafaa irratti kan nan ganne, ol gubbaa samii irrattis kan nan ganne, tokkicha ilma Waaqayyootti maxxanee jiraachuu naaf wayya. Galgala kiyyas isatuun bareecha, dhuma kiyyas isatuun bareecha, jireenya bara baraas isatuun naaf qaba. Yoomiyyuu yoo ta'e ani sin ganu, ani kan keeti, Yesuusee koo.